Fayyaa harka fuunee akkam jirtan, nagaa keessanii, fayyaadhaan nagaadha, galata Rabbii. Warri yuutuubii kanaaf haarawaa taatan yuutuubii kana subscribe godhaa. Waa'ee miidiyaalee kanaa barnoota tokko tokko asirra waan dabarsinuuf subscribe godhuudhaan jalqabaan isin jaa. Akkasuma warri har'a isin argisiisuuf deemu waan irraa if eeguu qabdanidha. Waan kanaan boodaas yoo waan dogoggora sana hojjettan deebi'uu hin dandeenyedha. Fakkeenyaaf warri ejentii taatan jechuudha. Warri ejentii taatan in service kan jedhu kana yoo irra gaxxuutan, warri ejentii taatan wantatu isinii kan nama pooyintii isinii kennamtu jira. Tarreessiif godhatanii haala kanaan walitti qabattan tan dabarsitaniiti ijoollee ejentii taatee jirtu isin jala jirtuuf dabarsitanii kennitan malee gara garasittis baafachuu hin dandeessan, gara tokko baafachuu hin dandeessan isin jechuu warroota ejentiitiif malee isin gara tokko baafachuu hin dandeessan warri ejentii taatan jechuu. Garuu isin garan as baasuu akka hin qabnedha. Fakkeenyaaf pooyintii teessan gara kanaatti exchange godhuu akka hin qabnedha. Yoo garana exchange gootan deebi'ee isin hin banu. Fakkeenyaaf barreeffamoota takka lama naannoo kana jiru kana dubbisuu dandeessan, seeraan translate gootanii dubbisuu dandeessan. Pooyintiin garana as gale deebi'uu hin danda'u. Namoota hedduu 500,000, 50,000, 100,000 akkana akkana galchee jira. As keessa galchee akkamittiin baasaadhaaf rakkachuu jira, baasuu hin danda'amu. Kanaaf bakka kana akka firraa eeganne isin jaa. Namoonni hedduun pooyintii isaa 500,000 faa as keessatti galchee baasuu dadhabee itti dhiisee jira jechuudha. Kan inni kenneef kan jalaa kana, kan inni as galche 500,000 kana. Wanni as keessa galamu yoo qabaatte ejensoota keetiif kennuu barbaadde pooyintii kee garana deebista. Kanaaf pooyintii keessan akka gara kana hin deebisneen isin jaa. Dogoggoraan illee ta'u akka kanaan booda dogoggora akkanaan hojjenneefin viidiyoo kana isinii waraabe. Yuutuubii kanarratti barnoota garaagaraa waan hojjennuuf yuutuubii kana subscribe, like godhaa, yaada keessan immoo koomentii jala naa kaayaa. Liinkii isaa namoota guruupii qabdan akkasuma namoota isin jala jiru waasaappiidhaa fi telegiraamaa fi waa hundaan jechuun sheerii godhaadha. Barnoota waa'ee kanaa bal'inaan isinitti bal'inaan itti fufnaa jechuudha. Galatooma.